የኢትዮጵያ ሳተላይት ቴሌቪዥን አዲስ አበባ ከሚገኘው ስቱዲዮአችን የሰዓቱን ዜናዎች ይዘን ቀርበናል። ከዜናዎቹ ጋር ቅድስት አሰፋ ነኝ። ኢሳት የኢትዮጵያ ሕዝብ አይንና ጆሮ ሆኖ ጉዞውን ይቀጥላል። ኢሳት የሮ ከሜኑ ኢጃፍ ጉረው መታተይ ተጃጅለ ከኑሳ ኢትፉፋ ኢሳቲን ሆርዶፋ ኢሳቲን ገርጋራ ኢሳት አሁንም የኢትዮጵያ ሕዝብ አይንና ጆሮ ሆኖ ጉዞውን ይቀጥላል። ኢሳት ልሳን ሕዝብ ኢትዮጵያ እዩ። ኢትዮጵያ በብዙ መልኩ ትፈተናለች። ኢሳትም እንዲሁ። ምክንያቱም ኢትዮጵያን ይዘናልና። ስለ ትላንት መዘርዘር አያስፈልግም። ከምንችለው በላይ ሞክረናል። ዛሬም ሌላ ቀን ነው። ሌላ ስራ አለብንና ወገባችንን አስረናል። አሁን ግን ምንም የሀገራችን ፖለቲካ ላይ ብናተኩርም ዘርፈ ብዙ አገልግሎቶችን እየጨመርን እንገኛለን። ማህበራዊ ጉዳዮችን፣ የስነ ጽሁፍ ዝግጅቶችን፣ ድራማዎችንም ጨምረን ሀገራችንን በፖለቲካውም በማህበራዊ ህይወቱም በኢኮኖሚውም በሰፊው ለመዳሰስ ደፋ ቀና እያልን እንገኛለን። በአጠቃላይ የህዝባችንን የኑሮ ሁኔታ በኢሳት ይመለከቱታል። ሀገራችን ፈተና ቢበዛባትም ቃል ኪዳን አለንና መቼም ተስፋ አንቆርጥባትም፣ መቼም አንተዋትም። እናንተም ጽኑ፣ እኛም እንጸናለን። ኢትዮጵያ በክብር ለዘላለም ትኑር። የኢትዮጵያ ሳተላይት ቴሌቪዥንና ሬዲዮ ኢሳት። tamsayna vaayirasii koronaa yookiin COVID-19 ittisuuf wantoota bu'uuraa 5 kan gochuu qabnu. Tokkoffaan harka keenya miiccachuu. Lammaffaan yeroo nu qufaasisu ciqilee keenya irratti quufa'uu. Sadaffaan harka keenyaan ija, funyaanii fi afaan keenya tuttuquu dhiisuu. Afuraffaan fageenya keenya eeggachuu. Yoo xiqqaate namarraa meetirii 1 fagaachuu qabna. Shanaffaan yoo dhukkubbiin mataa fi qufaa nutti dhaga'ame namarraa adda baasuu. Kana yoo fayyadamne tamsayna koronaa vaayirasii yookiin COVID hir'isuu ni dandeenya. Akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya oduu saatii kanaaf qabannee dhiyaanneerra oduu waliin aan bililii baay'uuti. Qorannoon laaboraatoorii isaa 24 darbee keessatti sumudaa namoota 1861 taasifameen namoonni 3 vaayirasii koronaatiin qabamuu isaanii ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaan ibsaniiru. Dabalataa qabna. Waliigala Itoophiyaatti namoonni vaayirasichaan qabaman 194 qaqqabanii jiru. Kanneen guyyaa har'aa vaayirasicha irratti argame lammiilee Itoophiyaa yoo ta'an lamaanuu tuttuqaa kan qaban yoo ta'u kan ishee tokko garuu qoratamuu irratti argamas jedhameera. Lammiileen sadanuu seenaa imalaa akka hin qabaannes ibsamee jira. Namoonni har'a qabamuun isaanii mirkanaa'e kanneen umuriin isaanii waggaa 23 hanga 33 gidduutti argaman akka ta'es himameera. Ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaan akka beeksanitti namoonni sadanuu jiraattota magaalaa Finfinnee yoo ta'an hundinuu dubartoota ta'uus ibsaniiru. Namoonni haaraan 2 dhibicharraa kan dandamatan yoo ta'u waliigala namoonni dandamatan 95 ga'ee jira. Namoonni 93 ammoo yaala irratti argamus jedhan Dr. Liyaan. Namni tokko wallaansa hordoffii cimaa keessa kan argamu ta'uu Dr. Liyaan dubbataniiru. Amma ammaattis qorannoon laaboraatoorii namoota 30,306 taasifameeras jedhaniiru. Obbo Barakat Simoonii fi Obbo Taaddasa Kaasaa irratti adabbiin hidhaa waggaa 6 fi 8 irratti murteessuu isaa dhagahamee jira. Dabalataa qabna.
Manni murtii waliigala naannoo Amaaraa obbo Barakat Simoonii fi obbo Taaddasaa Kaasaa adabbiidhaa waggaa 6 fi 8 irratti murteessee jira. Manni murtichaa dhaddacha eebila 28 bara 2012 ooleen yaada murtee cimsanii fi salphisan abbaa alangaa dhiyeesse ilaalee jira. Manni murtichaa yaada adabbii cimsanii fi salphisan erga ilaalee booda dhaddacha guyyaa har'aa ooleen murtee balleessummaa dabarsee jira. Haaluma kanaanii manni murtii waliigala naannochaa obbo Barakat Simooniinidhaa waggaa 6 fi birrii 10,000 yoo adabu obbo Taaddasaa Kaasaa ammoo hidhaa waggaa 8 fi birrii 15,000 irratti murteessee jira. Guyyaa har'aa eegalee fayyadamtoonni minibaasaa taaksii haguuggii funyaanii fi afaanii keewwachuuf akka dirqaman waajjirri geejjibaa Finfinnee beeksisee oduu kanarratti dabalataa qabna. Fayyadamtoonni geejjibaa haguuggii funyaanii fi afaaniin godhanne barsiisuu fi hanga adabbii seeraa adabamuurra akka ga'anis waajjirichi beeksisee jira. Dhaabbanni tajaajila hojjettoota Public Service guyyaa roobii irraa eegalee fayyadamtoonni geejjibichaa haguuggii funyaanii fi afaanii akka keewwatan dirqisiisuu eegalee jira. Hoogganaan waajjirichaa obbo Sxootaa Akaalee weerara vaayirasii koronaa ittisuuf jecha imaltoonni tajaajila geejjibaa fayyadaman haguuggii funyaanii fi afaanii akka fayyadaman kan taasifamuu fi imaltoonni seeraa kan hojiirra hin oolchine kan hubannoon kennamuuf yoo ta'u sadarkaa kanarra yoo darbe immoo seeraan ni adabamus jiranii jiru. Mootummaan carraaqqii weerara vaayirasii koronaa ittisuuf taasisuu fi faayidaa isaa hawaasaaf akka ta'e hubachuun qajeelfamoota weerara vaayirasichaa ittisuuf bahan hojiirra oolchuun ga'ee hawaasaatis jedhamee jira. Dhiyeessiin haguuggii fuulaa ilaalchisee iddoowwan tajaajilli geejjibaa itti kennamu hundatti kan argamuudhas jedhameedha. Oduu biyya alaarraa Hinditti balaa baaburaan qaqqabeen lubbuun namoota 15 darbe dabalataa qabna. Kibba dhiyaa biyyattii balaa baaburaa fe'iinsarraa qaqqabeenii lubbuun namoota 15 battaluma yoo darbu namoota 2 miidhaan qaqqabee jira. Namoonni miidhaman kunneenii baqattoota naannoo jaaliyaatii warshaa sibiilaa keessaa hojjetan ta'uus ibsamee jira. Hindiin sababa weerara vaayirasii koronaa sosochii daangessitus baqattoonni miliyoonaan lakkaawaman fedhii bu'uuraa guuttachuuf jecha seera biyyattii cabsuun sosocho'aa jirus jedhamee jira. Maddi oduu kanaa CGTN dha. Afrikaatti namoonni vaayirasii koronaan irratti argame 55,000 fi 364 ga'eera. Namoonni 2,083 immoo du'aniiru jedhamee jira. Dabalataa qabna. Afrikaa kibbaatti namoonni 8,232 vaayirasichaan kan qabaman keessaa namoonni 161 yoo du'an Gibxiitti namoonni 7,981 keessaa namoonni 482 lubbuu dhabaniiru. Aljeeriyaatti namoonni vaayirasii kun irratti argame 5,182 keessaa namoonni 483 lubbuun darbaniiru. Ollaa Itoophiyaa Sudaaniitti namoota 930 qabaman keessaa 52 yoo du'an Sumaaliyaatti namoota 928 vaayirasicha irratti argame keessaa namoonni 44 lubbuu dhabuun isaaniis ibsamee jira. Itoophiyaa namoonni vaayirasichaan qabaman 194 ga'uunsaas ibsamee jira. Dhaabbanni fayyaa addunyaa Afrikaatti namoonni 190,090 vaayirasii kanaan du'uu akka danda'an beeksisee jira. Ardichatti namoonni miliyoona 29 hanga 44tti ni qabamuu akka danda'anis ifoomsee jira. Akka ragaa mul'isutti addunyaa irratti namoonni vaayirasii kanaan qabamanii gara miliyoona 4tti siquusaas ibsamee jira. Biyyoonni daangeffama kaasuun isaanii koronaa akka haaraatti babal'isuu danda'a jedhame dabalataa qabna.
Ameerikaatti kutaaleen bulchiinsa biyyattii tokko fi Awurooppaan biyyoonni muraasni dhaabbilee tajaajilaa fi banaa akka ta'an taasisaniiru jedhameera. Manneen nyaataa, dhugaatii fi raabsaaleen dhugaatii, manneen miidhaginaa fi kaafteeriyaawwan biyyoota Awurooppaa fi Ameerikaatti tajaajila laachuu eegalanii jiru. Chaayinaa fi Jarmaniitti ammoo manneen barnootaa hojii baruu fi barsiisuu eegaluu isaaniis ibsamee jira. Dhaabbileen fayyaa fi ogeeyyiin fayyaa garuu daangeffamni ka'umsa isaa tatamsa'ina vaayirasichaa irra deebiin hammaataa geessuu danda'a jechuun sodaa qabanis ibsanii jiru. Weerara vaayirasii kanaanii Ameerikaatti qofa namni miliyoona 1 fi 292 ol dhibichaan qabaman keessaa namoonni 76 fi 942 ol lubbuun isaanii darbuun ni beekama. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya oduu sa'aatii kanaaf qabannee dhiyaannee kanuma qophiilee isaa taafaniin turtii gaarii. በማንኛውም አደጋ የተጎዳን ሰው ፈጥኖ ወደ ሕክምና ለማድረስ እኛ መውጣት ግድ ነው። እናንተ ግን በቤት ቆዩልን። ከተጋገዝን ከተደማመጥን ይህን ጊዜ እናልፈዋለን። ኮንትሮባንድ ነጋዴዎችና ህገወጦች እንዳይስፋፉ እኛ የግድ መውጣት አለብን። እናንተ ግን ቤት ጠብቁን። ከተባበረን ከተጋገዝን ይህም ጊዜ ያልፋል። ድንገተኛ የእሳት አደጋ ቢከሰት ፈጥኜ ለመድረስ እኔ የግድ መውጣት አለብኝ። እናንተ ግን በቤት ጠብቁኝ። ከተባበርን ከተጋገዝን ይሄን ጊዜ እናልፈዋለን። ሞገደኛ አሽከርካሪዎች አደጋ እንዳያደርሱ እኛ የግድ መውጣት አለብን። እናንተ ግን ቤታችሁ ጠብቁኝ። ከተባበርን ከተጋገዝን ይሄን ጊዜ ያልፋል። የጎዳና ላይ ንግድ እንዳይስፋፋና መሬት በህገወጦች እንዳይወረድ እኛ የግድ መውጣት አለብን። እናንተ በቤታችሁ ጠብቁን። ከተባበር ከተጋገዝ ይህ ቀንም ያልፋል። ታካሚዎች በፍጥነት እንዲያገግሙና የህክምና ማዕከላት እንዳይጨናነቁ እኛ የግድ መውጣት አለብን። እናንተ ቤታችሁ ጠብቁ። ከተጋገዝንና ከተባበር ይህን ጊዜ ያልፋል። የሀገርን ዳር ድንበር ለማስከበር የበረሃው ሐሩር ሳይበግረኝ እኔ ውጭ መውጣት አለብን። እስከዚያው እናንተ ቤት ጠብቁ። ከተባበርን ከተጋገዝን ይህም ጊዜ ያልፋል። ህገ ወጦች በሽታን አይፈሩም።
ህግን ለማስከበር እኛ የግድ መውጣት አለብን። እናንተ ግን በቤታችሁ ጠብቁን። ከተባበርን ከተጋገዝን ይህን ጊዜ መሻገር እንችላለን። ወቅታዊ መረጃ በፍጥነት ለማድረስ እኛ የግድ መውጣት አለብን። እናንተ ግን ቤት ጠብቁ። ከተባበርን ከተጋገዝን ይህን ጊዜ እንሻገራለን። እነሱም ቤተሰብ አላቸው። ለኛ ሲሉ ግን መውጣት አለባቸው። እኛ ደግሞ ቤት እንጠብቃቸው። ከተባበርን ከተጋገዝን ይህን ጊዜ መሻገር እንችላለን። የጤና ባለሙያዎችን ምክር በመስማት ልክ እንዳድዋው ለኮሮና ወረርሽኝ እጅ አንስት። ሞካ ፊልም ፕሮዳክሽን